Hoduu hijootiin Itoophiyaan Eertiraa fi TPLF waliin ta'anii waraana natti banuuf jechuun himatte. Taatee dhiyeenyaa waldiyaatti mudatee duubas jiru jette. Hoduu biraatiin immoo yoo xiqqaatee daa'imman 18,430 dabalatee namoonni 66,000 ol ajjeefamaniiru. Namoonni hanga miiliyoonii tokko tahan dhaabbilee adda addaa keessatti kooluu galaniiru. Isaan keessaa tilmaaman 845 osoo buufataa baqattootaa galanii otoo jiranii ajjeefamaniiru. Egaa kanas guutummaasaa qabannee isiniif dhufneerraa hanga xumuraatti nu faana ta'a. Akkam jirtu hordoftoonni eebbaa broadcasting warri maatii keenyan ta'een ammoo subscribe gochuun mallattoo bilbilaa tuqaa koomentii jalatti yaadaaf qabdannuuf ka'a akkasumas share gochuun hiriyoota keessan bukkee geessisa. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa mootummaan Eertiraa fi Addi Bilisummaa Uummata Tigraay yookaan TPLF walooma cimdoo jedhu ijaarratanii waraana Itoophiyaa irratti banuuf jedhu jechuun himate. Xalayaa onkoloolessaa duwwaa 2025 barreeffamee barreessaa gamtaa mootummoota Antonio Guterresiif dhiyaateen ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Geediyoon Xiimotewos waloomni mootummaa Eertiraa fi TPLF ijaarratan ji'oota darban kana dhugumaan mul'ataa jira jedhani. Waloomni qaamoleen lameen kun ijaarratan lolaa Itoophiyaa irratti jalqabuu fi jedha jechuun ibsani. Kana malees qaamoleen lameen waloomaa ijaarratan jedhan kunneen hidhattoota warreen akka faannootiifis maallaqa dhiyeessuu qindeessuu fi kallattii kennuufis keessatti harka qaban jechuun rakkoo nagaa akka babal'atu hojjetaa jiran jechuun himatam. Akka xalayaan kun jedhutti walitti dhukaasa dhiyeenyaa naannoo Amaaraa magaalaa Waldiyaa to'achuuf taasifame irratti mootummaan Eertiraa fi TPLF hirmaatanii jiran akka ministeerri dhimma alaa jedhutti ajajoonni waraanaa fi loltoonni TPLF keessumaa kallattiidhaan walitti dhukaasa raayyaa fi walqaa itti ture irratti qooda fudhataniiru jedhe. Taateen kunis bara 2022 waliigaltee Pretoria irratti tumsa waliigaltee dhukaasa dhaabuu qaamolee lameen mallatteeffame kan cabsudha jedhe. Taatee dhiyeenyaa mudate kana to'achuu irratti humni raayyaa ittisa biyyaa ejjennoo ofirraa qolachuu jedhu filatee of eeggannoo cimaa tarkaanfii kana fudhataa ture jedha xalayaan kun. Garuu ejjennoon kun himaammataa xumuramuu miti jechuunis akeekkachiiseera. Addattis xalayaan Itoophiyaan gamtaa mootummootaaf ergite kun Eertiraan gochoowwan farra nagaa Itoophiyaa keessatti raawwataman kana gama maallaqaa fi meeshaan deeggarti jechuun hime. Obbo Geediyoon Eertiraan kana kan gootu gaaffii Itoophiyaan dhimma hulaa galaanaa ilaalchisuun dhiyeeffataa jirtu sodaa keessa seenuun Itoophiyaa nagaa dhoowwuun bittinneessuuf kana raawwatti jedhe. Eertiraan gochaa farra nagummaa raawwattu kana tarkaanfiiwwan of eeggannoo fi raawwattu keessaa tokko jedhe. Haalli kunis mala biyyattiin Itoophiyaa nagaa dhoowwuu fi waggoota kurneen hedduun darban itti fayyadamaa turte jechuun ibse ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa. Obbo Geediyoon ammas Itoophiyaan gaaffii hulaa galaanaa gaafataa jirtu karaa nagaan gaafachuu akka itti fuftu ibse. Mootummaan ijaarsa dinagdee waloo dhaabbilee ciccoomoo irratti hundaa'ee kan darbes biyyoota lameen fayyadu ijaaruu fedha jedhe. Dabalees kaayyoon Itoophiyaa walitti dhufeenya waloo itti gaafatamummaa gama lameenii dabalamee walabummaa fi bilisummaa biyyoota lameenii kabajuu dhugoomsuudha jedhe. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Geediyoon Xiimotewos dhaabbilee fi michoowwan idil addunyaa Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti dhimma hulaa galaanaa qofaa osoo hin taane dhimmoota naannoo kan nageenya Afrikaa fi naannichaa ilaallatan irratti yaada ijaaramuu akka jiraatu akka deeggaranis waamicha dhiyeesseera. Ganna keessaa hagayya darbee ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa xalayaa ministeera hajaa alaa United States Marco Rubio fi herganiin ganna darbaa jiru kana mootummaan Eertiraa humnoota TPLF waliin ta'uun waraana banuuf qindeessaa fi kurfeessaa jira jechuun barreessanii turuun ni yaadatama. Kana malees xalayichaa Eertiraan daangaa Itoophiyaa sarbuun colloo in mallellaa raawwataa jiraachuu darbeesii humnoota hidhatanii Itoophiyaa keessa socho'an deeggaruunis hirmaataa jirti jedha
jira. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Geediyoon Ximootiyoos haalli kun seera idil addunyaa kan cabsu darbee seera rakkoo nagaa kan qabu gaanfa Afrikaafillee kan yaaddoo ta'udha jechuudha. Oduu biraatiin waggoottan lamaan darban keessaa gamoowwan Gaazaa keessa jiran harka caalaan isaanii lafti qonnaa naannoo Paanaa kan akka bakka awwaalchaa, paarkii, bosonaa fi kaanillee suuta dhabameera. Erga jalqabaa waraana kanaa onkoloolessa 7 haleellaa Hamas durfamuu Israa'el irratti raawwatteen as haleellaan qilleensaa Israa'el Gaazaa keessatti raawwattuun wanti hunduu barbadaa'ee lafa onaa ta'uu suurri saatalaayitii kan agarsiisu. Akka dhaabbanni biyyoota gamtoomanii jedhutti erga waraanni kun jalqabee bu'uuraaleen misoomaa Gaazaa harki 80 barbadaa'aniiru. Yoo xiqqaatee daa'imman 18,430 dabalatee namoonni 66,000 ol ajjeefamaniiru. Namoonni hanga miliyoonii 1 ta'an dhaabbilee adda addaa keessatti kooluu galaniiru. Isaan keessaa tilmaamaan 845 osoo buufata baqattootaa galanii otoo jiranii ajjeefamaniiru.